baay'eetu kaleessa maalummaa Kiristoos warri hin beekin keessaa ba'an dhaloonni baay'een sin jala ta'anii dhugaa waaqaan nama meeqan beeka jechuudha. Ijoollota karaa immoo dhaqanii yeetii jala taa'ee tanaan dhaggeeffadhe jedhanii namoota afaan isaaniitiin dhugaa ba'an namoota meeqa dhaga'anoodha jechuudha. Dhugaa waaqaa yeroo isheen asirra teessu namoonni hin beekne obboleettiin kun hojiin qabduu minaamna waan akkasitti fudhachuu dandeessu. Garuu ishee waaqayyo duwwaatu ol beekaa. Isheen dhugaa dhaloota baay'ee dhaloota danuu gara mana waaqayyootti fiddeetti. Har'a lubbuu tokko deebisuun waaqayyo duratti gatii guddaa akka qabdu beeka. Dhugaa waaqa lubbuu tokko gara mana waaqayyootti deebisuun lubbuu tokko badii jalaa oolchuun garuu lubbuu kumaatamaan obboleettiin kun du'a oolchiteetti dhugaa dubbachuuf tanan. Haarsaa isheen kanfaltee lafa kanatti guddaadha dhugaa waaqayyo barakee eebbisu obboleettii ko. Jecha isiniif hin qabu siif waajiif ammas dabalee jecha tun hanqata isiniin ibsu waa'ee keessan ibsuuf. Otoo nan danda'a ta'e isiniif kitaaba barreessee maxxansee natti tola. Jecha tun hanqata waa'ee keessanii waaqa.